Jennaan lakkii nurratti waadaa galaa jira. Gaafa 20 siif kennu naan jedhe. Ishii nan obsa. Naa liqeessaa amma 20tti nan rakkataa birrii nama kafaluudha jennaan rakkoon qabu jedhan. Tole jedhamee afee qalama sirratti sodeen taa'e. Erga hadha ga'e erga immoo hin qabuu ta'e dirhama 6,500 koo naa fuudhi tokkuma naa waa miti. Mee Kennu maammee yoo jedhe maammee galchi, mee takka takka tuqaa jira, maammee galchi. Hin dararu. Dubaay Okay, jiru dararu. ni bari tokko jedhe malee iyyuu jira. Narraa kaasuu dide, bilbila baay'ee narraan kaasu inni. Qaxitaan kaasu bootominnaa bilbilee keena. Qaxitaa bilbilee ture, bilbilee qaxitaa cufe bootome bilbilee. Mubee waan naan liqimfamne jedhe beektaa mubee koo. Maaltu liqeeffamne? Mucaa kaampaaniin an kan qofaa miti, kan namticha hin beekaa bichaa namticha sanaa wajjin qixxee kaffallaa jedhanne. Nu nama lama, kaampaaniin koo qofaa miti. Uummatoo Abbicha dhufe. Dhaggeeffadhaa. Ishii dhaggeeffadhaa, gawaa tokko sitti hima. Eengadda gaafumanni maqaa nama sanaa waamu nutti hin waaminiin jedheeni. Thank you, waan barbaadaatu. Maqaa nama sanaa natti hin waaminiin jedheen, dhaggeeffadhu maammee koo. Kunoo tokkummaan jira. Gaafa inni maqaa nama sanaa waamuu hin barbaadu, galata guddaa narraa qaba namni sun. Gaafa jalqabaa dhaggeeffadhaa la. An nama gatii xiqqoo siisa jala waa beekamtii qabu akka nama miidhe hin jenne, uummanni dhagahaa uummatu. Atis maamme. Gaafa jalqabaa ani hin kadhanne, qaamaa naa hojjedhaa dhe. Qaamaa koo baabaa Nuraddiintu Mubaarik naan jedhe. Biyya Dubaayitti deddeebi'aa jirta. Visit visa 2000 wayi wayi kafaltee dhufuudha. Maammeetti dawwali. Aluma Kottu tokkicha. waami, waami maammeetti bilbili. Aluma tokkicha jedhe maamme, dhaggeeffadhu. Aluma tokkicha. Karaan jira, nan dhufa jedhe, karaa jira, Abuudaabiidhaan galaanuma maal naan jedhe. Aluma tokkicha Seeruma isaati. Qaamaa si hojjennee Duraan fani ta'uu barbaachisaa ta'e. Maaliif aluma tokkicha, maaliif aluma tokkicha qaamaa si hojjennee naan jedhe. Jennaan maal ani qaamaa dhabeetan malee argadheetaniin jedheeni. Hin qabu maallaqa, reefan Turkiidhaa deebi'aara yeroo san jennaan. Ana si hojjetaa, fidi paaspoortii fa'aa hunda kee jennaan. Maal naan jedhe? Ana si hojjeta, rakkoon qabu. Meeqa si gaafatan jennaan diraama 3,000 qofa na gaafatan jennaan. Diraama 3,000 baabaa nurra itti kennattu nutti kenni si hojjennaa naan jedhan. 3,000 kenne. Erga baabaa nurra diinna dhiissanii kaani 3,000 immoo hin ga'u jedhan ammas deebi'anii. 6,500 malee naan. Ishii jedheen, 6,500 kenne. Dhageesse? 6,500 itti kenne. Eenyuun hin dubbadhe gaa? Abbaa qixxeetiin hin Inni dubbanne. kennaa jirtu kun mubee qofatte? Mubee qofa, abbaa qixxee mari'adhu jedhe. Gaafa sana sila abbaa qixxeedhaan mari'adhan jedhu, abbaa qixxeedhaan mari'adha naan hin jenne. Nan beeka. Akka qixxee ta'e booda kanan dhagahaa jira. Dheengadda reefan dhagaara maanguddummaa irratti. An kootaan qabaa siifan kenna, 6,500 kenni erga naan jedheen booda 6,500icha fuudheen harkaa na nyaatee, na biraan qabdu naan jedhee, si galee, na biraan qabdu naan jedhee, jaarsummaadhaan Ustaaz Hamzaa, namnan ittiin ergin kiyyaa jabal, namni maammee raasal keemaa, namnan ittiin himatin hin jiru. Dubbatanii dadhaban. Erga dadhabameen booda dhiiseen ta'aa jiraan guyyaan eeggataa jira. Dheengadda isaa hattummaan asirratti himatamaa jiru argeen, anaafis naa qabaa gaa, erga himatame namni kun nama danuu nyaatee jira jedheen himadhe. Maanguddummaa jedhanii fuudhanii keessa keessa keessaan deeman. Ishiin jedhee naman didu'an. Maanguddummaan dubbatame, an dirhama 6,500 kanan itti kenne qaamaadhaafi namni kun birrii guddaa na baasise. Nama biraatu narraa hojjete, birrii koo guutuu naaf kennu jennaan dhiisii naan jedhan. Dhaggeeffadhu maamme. Dhiisii naan, kunoo tokkummaan jiraam jaarsummaa keessa. Dhiisii naan jedhan, birrii kee 3,000 siif haa kennu, 3,500 dhiisii naan jennaan ishii jedheen, jaarsaan fudhe. Waan jaarsi sii murteesse hin diddu gaa. Si galee? Ishii jedheen fudhe. 3,500 bakka asitti ba'eera. 3,000 fudhu naan ishii erga jettanii jedheen fudhe, maalan balleessi. Amma immoo gaafa 20tti na beellamame, nan eega, akkaawuntii koon laala, hin jiru irra birriin. Nan dawwaladhe warra jaarsaatti. Naa Walumaa gaafatan. galatti ati abbaa qixxee sana hin beektu sama dachaa. Hin beeku, abbaa qixxee hin beeku sannaan dubbatan, abbaa qixxee maaltu na dhibe. Achitti gaafatatu abbaa qixxee. Gaafa sana abbaa qixxee naa fidaa jedhee abbaa qixxee finne jennaani, abbaan qixxee wanta keessa jiru hin jiru. Maaf na wanta nana maaf na waamtu jala waliin haasa'ee fixatanu jedhe yoo maanguddummaa irratti. Abbaa qixxee maaliif waamamu? Maaf akka na godha namichi kun? Amma akkaawuntii jaraarraa birrii 2,000 amma wanta barbaadu maamme akka biyyoomaattis akka maalittis yoo Maamme, amma naan maamme akkana kenname godhi. seeraan nan deemadha. Seeraan nan deemadha. Yeruma Bas. isaatti karaarran jira jedha dawwali, kottu kottu, hin gaarii hin ta'u, kottu waan. Waan bilbilaa ofii. Seeruma isaati hin danda'a, hin danda'a, oduu godhatee viidiyoon nu haasa'uu hin danda'a. Dhaggeeffadhu. Seeruma isaati akkas karaarra hin jira jechuun muudii akkasii gaarii miti. Hin miidhama, hin miidhama, gaarii hin ta'u. Gaarii hin ta'u jechuudha. Laphee walii baa keessaa baana jechuudha. Isa waa danuutu jira waan ta'eef. Inni maallaqa Miidhama, kana miidhama. Amma uummata keenya kana 6,000 Uummata keenya kana gurra buufnee jennaan hin maraachiti uummanni wallaahi. Uummata keenya afaan buufnee jennaan hin maraachiti meeqa maraachinee uffata baay'isaa jira. Afaan si buusuu mannaa kottu jedhi. Kottu jedhin uummata afaan hin bu'ini. Inni karaarra hin jiraan seera isaati maamme karaarra hin jiraan dhiisi. Maallaqa kana amanee Baay'ee. Fakkeenyaaf 6500 kana amanee fudhateera manguddoo irratti. Amaneera. Sagalee sii banuu Amaneera danda'a. amaneera. Amaneera jechaan 3000 amaneera abbaa qixxee kaampaanichoo inni inni nu waliin jennu No, waliin no, no. kassarre waliin. Maamme, maamme, lakki 3000 osoo hin ta'in 6000 yeroo duraatiif katte kenname 6000 ta'uu 6500 ta'uu amanee fudhateera. Isa jara jaarsaa beeka jara jaarsaa dubbate wallaahi hin barre. Tokkummaan Tokkummaa. Bar jaa amma kaffalu irratti walii galame bar. Amma kaffalu irratti walii galame mana kaffalii ishiin kaffalee jira bara wanta irraa maali. Tokkummaa keenya waliin adda baafachuu fedhe inni irra walii galame akka kafalu 3000 inni 6500 guutuun itti akka itti kennameeru Mubaarak irraa akka fuudhe amaneeti 3000tti irraa gaddeebi'ame moo kaadameeti 3000n sanitti dhaabbate isaan baruu barbaade. Amaneera jedhee. Amaneera si jedhe kadiroo maana namantu. Tokkummaa quba qaba. Hunduu quba qaba. Maanguddoo jiru. Qoya dubbata. Maallaqa uumaata kan okay yoo akkana gootanuu silaa fakkeenyaaf yoo inni gartee birrii kana kennuutti fedhii kan qabaanne ta'e wanna silaa nan godha jedhee dura birrii fuudhe san dursa fuudhe san yoo raawwate hoo mubee akkam jettaati. Amma amma nama tokkotti kennaa garuu kadiroo koo akkamittan amane nama kana sitti kenna fakkeenyaaf si jennu Dubaayin dhuftee ta'e qaama feeta. Ana iyyuu nyaatee naa gaagule akkamittan amanee kadir birrii sirkaa fuudheetti si kennee bor namni kun block yoo si godhe yoo bar jireenya kee balleessuu danda'a qaamaan. Si galee nama nu amantaa irraa hin qabu. Dhugaa kunis yaa dhugaadha. Akkamitti ilma namaatti kenna abboo. Mubee kaargoo. Naa amma gaa Maamme maamme maal siin jedhe? Maamme. Tokkummaa harka bu'ee meeqatu maraatee ofiin dubbataa deemaa haaraa danuu argine. Kottuuti. Siboo namni warri Dubaay kun gurguddateetuma deemaa bar nuti gagabbatuutiin maal nama gabbiseenne. Obboleessoo kadiroo hin kolfin utuu dhufte ati hin nyaatamta. Hin kolfin uummanni harka bal'ifatee nama cabbatu. Wallahi ajaa'iba wallahi. Lakkii bar ummata fufurdaa kanaa deemaa bar. Ummata fufurdaa garaan isaanii wallahi maashaallah ajaa'ibeetta garuu edaa uummanni Warri maallaqa naafi tokkummaan horii nu dura kaa'anii fenne re'ee takka guutuu nu dura kaa'anii hin gabbannu bar maaliif namni waan ofii nyaatu hin gabbatu. Obboleessoo furdina qofaa miti furdina qofaa miti waan ajaa'ibaa rabbiin mujiizaa Dubaayii keessatti baasuu deemu dabbaa faa qabu. Warri maallaqa namaa nyaatan hundi jara ol kaanii nu falaa yeroo dhiyeeffaman adaraa seeraa ol kaanii alaalaman hundi jara dabbaa qabu. A'uuzu billaahi min shaytaani rajiim. Borca bira kutanii dabbaa baasan. Ma ija rabbinaa kennu hin argine. Awara koka. Ka'atu akkanatti afaan si wallaalchisan. Wallahi dhugumatti warri Dubaay ummata khaxiira wallahi. Mubaaraka akka namaa baasuun beekamu. Haa akkanatti argite kana. Ana nama yeroo jalqabaatiif jalatti muddee birrii miiliyoona irraa deebisiisaa ture. Poolisii jala namni nyaate nan nyaata jettee beekilatti. Wallahi lubbumaa biyya miskiinanni taa'u rabbil kaaba. Hai. Leencoo ani dabbaa illee hin qabu natti kenni. Maa attuu miti kaati kanaaf ka. Tu attuu taate wallahi dabbaa qabda. Ragaa wajjin dubbadha. Mee namaa sanatti attuu jedhame saaxilamu. Fidaa viidiyoo as bahee dudduu achi garagalee itti agarsiisu ilaaltu. Kunoo Kaalid Kaalid kunoo Kaalid kottu mee maqaan kee nyaatamu maqaa kee diinaa jira. Tokko qoy al tokko nama biraan. Kaalimmaa amma galchi mee nama niitworkiin na dide. Galcheera tokkummaa galcheera. Kaalimmaa malee saayiba Tokkummaa namni namni haajaa qabu jira asii nama tokko galchuun barbaada nama. Maamme sin eegaa jira tokkummaa. Kanaafan dhufe bara. Labsiisuu nama kadhatin nama kadhatini labsii naa labsiiti chaappaa rukuti an seeraatti Okay, maddaa. oi, oi. Oi. Ineenna, ineenna. Nama waliin jiru Oi. iyyuu jaarsu dhufee dhufee naasaa jedhe nama anatu jaarsummaa fuudhaantu waan kana fixanaan jedhe. Nama sana galchee akka waliin fixanu gochuufaneera. Wallaahi Fidi mubeen baay'ee fidi mubeen kaargoo. Mubee wajjin jiru wajjin jiru nama lamaan jiru TikTok isaa Maallaqni akka itti fudhu qabaa tokkummaa. Ah, okay. Robbal kaabaa. Wajjin- Mubaarik Mubee Musammaa wajjin jiru. qoy. Wallaahi wallaahi. Mubee Musammaa. Okay, okay, egaa Mubee waliin Musammaa qoy. Maamme. Eh. Egaa Mubaarik Musammaa. Na dhagaa. Tokkummaa biricha sirraa fudhaa Ragaa yookiin Mubaarik namarraa Musammaa fudhee qoy. jennaanii kagalta. Mubee qoy meeroo takka. Qoy Mubaarik Musammaa. Nama Mubaarik mubee nama Musammaa. Najju gad deebi'i. Sin Naawwii deebisaa kana Najju hin galche deemin naawwii jira. kana galche najuu deebisi. Doktor Najju na jalaa hin deemin. Doktor Najju hin deemin. Eenyutu wajjin jira? Galcha amma Naawwii nama jira. wajjin jiru san. Naawwii jiraate bahe. Okay, okay. Garuu bilbila koo kaasuu kadidi na dabama dure na orgalee. Garuu Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Fayyaadhaa salaam warahmatullahi. Daawwii jirtaa? Jirra. Ilma umbannaa hundi keessanuu fayyaadhaa. Nagumaa. Nagaa fayyaa naawwii. Naguma akkamii abbaa Misiroo?